Saahib kee ka gartee badii gubba jiru, ka hammeen gubba jiru, tol walii yaaduun akkasii wal deebisuun nur jira. Abu Dardaa'iin kunini intal isaati Abba Dardaa jedhanii intal dubraa qaba. Intal tanallee yeroo garteetiin fuudhan haal inni ittiin gurguru yookaan haal inni garteetiin ittiin namaa garteetiin kennu waan hedduu irra baratanii diina Rabbi. Maqaan isaa Uweyr ibn Maalik jedhanii, Uweymir ibn Maalik jedhan maqaan isaa. Laakiin namni hedduu wanni garteetiin inni beekuni Abu Dardaa'i gartee jechuun beekama. Nahada Umeyr ibn Maalik al-Khazrajiyyi, namni kun hin kahee jedhan gaaf tokko. Uweyr ibn Maalik kun al-Makkiyyi, inni al-Mukannaa bi Abi Dardaa. Kanumaan mul'attayya inshallah. Nam kan maqaan isaa Abu Dardaa jedhan. Mee siira sahaaba nabiyyi kanaa haa dhageennuti. Wanni nu walii himnu durii durii miti, kitaab Rabbiiti, sahaaba nabiyyi Rabbiiti, waan isaan dalaganii gartee hojjetanii dabran. Umeyr ibn Maalik jedhanii, al-Mukannaa bi Abi Dardaa, wanni garteetiin inni beekamuuni Abu Dardaa. Gaaf tokko duuba nahada min nawmihi mubakkiran, ganamfatee alkanuuman isaa keessa baheedhan. Garam deema? Masaajidin deemu, mushrika yeroo sun. ومضى إلى صنمه الذي نصبه في أشرف مكان. Akkum duraan dubbanne, warri garteetiin Arabaa kun cuftinu yeroo wallaalaa Rabbi achi waan biraa gabbaranii mataa qabanii. ومضى إلى صنمه, gar waan Rabbi achi gabbaruu am gabaya deema, in kadhata. Akkum duraan ummati keennallee yeroo wallaalaa gabayaan gabaya khadiriiti, Rabbi gartee gabaa akkanaa si yaa uumu, waa dhaluuti jedhanii gartee duraan kadhachaa turan. Gabayaallee kanamaa kenna Rabbi malee khadiriiniti. Duuba in deemeedhan gara waan Rabbi achi gabbaruu. من بيته في أشرف مكان من بيته, bakka kabajamtuman isaa keessa fula kaayet dabreedhan. فحياه وضمحه, naga fuudhe, Rabbi isaa naga fuudhe. Eegasii wadibeedhan. Kunilleen waan guddoo dalage insha Allah, mee caqasa. Eegasii duuba ثم ألقى عليه ثوبا جديدا, wayaa kabajamtu, wayaa ulfaattu akkaan gatiin isiilleen guddoo uwwiseedhan. Duuba waan Rabbii isaa kan man keessatti uwwis, wayaa guddoo gubbaa kaa kanami isaa erga. من فاخر الحرير, hariir jedhanii, hariiri kunini waya yoo qorraa yoo ati keewwat oowu, kaammoo yoo oowwaa garteetiin ammallee qorru faallaa, wanni didiqoon akka ilbiisota, taffiin, kittiyyaan, injiraan waya tan irra taa'uu hin dandeettu jedhan. Nami Muslimaa ka dhiiraa addunyaa irratti uffachuun dhowwa, waya haraama na mu'mina irratti. Amma lafa Ameerikaa kan keessa baay'inaan oomishanii, laakiin nami Islaamaa keewwachuun haraam. Wayumaallee garteetiin ta Rabbiin haraam nuu godhe jira. Waya akkana tan duubir kaa'edhan, hariir jedhani. وأهداه إليه بالأمس أحد التجار, nam tokko ka akkaan qabeenyi qabu guddaani garteetiin ergee fedha. Wayaan tun waya gatii guddooti. Abuddardaa'iin kun sahaaba nabiyyiiti. Ak inni wallaalaa yeroo wallaalkee jiru laala, Rabbii isaa kaamman keessa waya kan itti uyyisee eegasii ammallee wadii beedhan akkan godhe. ولما ارتفعت الشمس, yoo ganam lafti bariite, aduun ol baate, aduun garteetiin ol baate quuxxe, عاد أبو الدرداء منزله, man isaa gadhiisee, man isaa Rabbii isaa kan kadhate, nagaan na oolchi, nagaan na bulchedhe, manaa baheedhan. متوجها إلى مترجته, gar daldalaa, suuqi wahii qaba gabaya keessa, gar daldalaa deemeedhan. Waan guyyaa kan gabayaallee maan kadhata? Rabbii isaa tokkochisuum dhiise waan kan kadhateedhan. فإذا شوارع يثرب, yoo inni suuqii isaa banate seene, lafti Madiinaa gandergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام harka qabu, karaawwan Madiinaa gubba وطرقها وطرقتها تضيق باتباع محمد صلى الله عليه وسلم, sahaaba nabiyyiitiin guutame, karaan hundinuu qabame. Akkum kun yeroo Ramadaanaa karaan cuftinuu mu'minaan guutam kana, Madiina karaan cuftinuu sahaaba nabiyyiitiin guutameedhan. Inni ufii mushrika dukka keetta. وهم عائدون من بدر, sahaaban nabiyyii guyya sun lol jalqaba ka mushrikaa waladhanii galtii jedhan. وأمامهم أفواج الأسارى من قريش, fuuldur isaanillee suuqii isaa durii onni laalu booji'amtoota lol Badriiti booji nabiyyiin Rabbi nam 70 عليه الصلاة والسلام. Warri kunilleen garteetiin fuul isaa dura mul'ata jedhan. لكنه ما لبث أن أقبل على فتى منهم. Aguun turre dukka isaa kaan garteetiin kee taa'ee mucaa tokko ka isi bir taa'uni, mucaan tokko ka isi bir taa'u. Wasa'alahu an Abdallah ibn Rawaaha, mee isanittu lol Badri yaa'e, Nabi Muhammad waliin duultanii, saahib kii tokko ka islaamaa Abdallah ibn Rawaahaa ka garteetiin jedhan, mee nami sun nagaan galee moo lol sun keessa garteetiin mo'in halaagameedhe gaafateedhan. Abdallah ibn Rawaahaa kunini gaaf nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wasalaam Makka too'ate garteetiin ban wagga saddeetessoo, nabiyyiin Rabbi gaal gubba taa'a, gaala rasuulaa lugaam isii garteetiin qabe nami deemuun isaa jedhan. Yeroo sun duuba "Allahu akbar, Allahu akbar" jette sahaabayyoo isiin Makka duuddu akkan jechaa ture jedhan. Abdallah ibn Rawaahaa kun, "Bismillaahi alladhii laa diina illaa diina, jalqabne isa garteetiin maqaa isaatiin jalqabne, Rabbi diinan dhugaa tokkottiin diinan isaa malee garteetiin hin jiru. Bismillaahi alladhii Muhammadun rasuulullah, jalqabne garteetiin maqaa Nabi Muhammadi ergama Rabbiitiin ta'e." Mushrikii Qureesha hin daawwata, daa'imaa fi ijoollee yoo isaan Makkaan harka nabiyyii deebite isaan akkan dhaabatanii, Abdallah ibn Rawaahaa ka ammi nami kun iyyaafatu kunini wargaafasuu islaame, gaala nabiyyi Rabbi qaswa ka jedhan nami garteetiin qabate Makkaan seen isaa jedhan. Duuba waan jedhe, "Khalluu bani lkuffaari an sabiili, gadhiisa karaa garteetiin irra goraa, karaa irra jaanjinaa, karaa irra jaanjinaa yaa garteetiin kuffaar Qureesha. Nabiyyi Rabbii gaal gubbataa amakka seenu jira nam jedheedhan. Alyawma nadribukum alaa ta'wiili, wallaahi guyyaa hardhaa kan garteetiin isan dhoofna garteetiin dhayicha garteetiin nam ilaalisu, kamaa darabnaakum alaa tanziili, akkum garteetiin duraanuu garteetiin isan dhoofnu qubtum keessan keessatti gora kara nabiyyi Rabbii duraan garteetiin nam jedhee. Darban yaziilu alhaama an maqiili, dhahicha garteetiin laalessituu gartee nam sunirra gartee hin deebin isan dhoofnaa. Kalluu fa kullu lkhayri fi rasuuli, kararra gora, khayrin cuftinu harka nabiyyi Rabbii jirteedhe. Nam gaal nabiyyi Rabbii qabatee garteetiin Makka ol seeneedhan. Nami kun islaam gwaaddenyaa yookaan gartee hiriyya sahaaba kanaat. Nami kun gaafas mushrik, Abu Dardaa jedhaniin, Abba Dardaa jedhanii abbaan talaatiin yaamanii. Maqaan isaa Umeyri garteetiin Uweymir ilmi Maaliki, ammoo intali isaa ta duraatiin yaamanii. Nam kan iyyaafateedhan duub sun kiisa kee taa'e. Eegasii duub faqaala lahu lfata alkhazrajiyyi, mucaan inni gaafatu waan inni edheeni, "Laqad ablaa fi lmacrakati akrama albalaa, abboo guddoo dhibame, dhib gudda dhibame kuffaar Qureeshatiin gaaf walit gadhuuf saahibii kakke sun Abdallah ibni Rawaahaa guddoo dhibame, kara maqa Rabbiiti jedhe, diina Rabbiiti jedhe seeftii isaa fudhate guddoo dhibame. Wacaada saaliman ghaaniman, ammoo nagaan garteetiin booji'a haal tahee waan boojii booji'ee nagaan Rabbiyya galchee jedheen. ولم يستعشر الفتي سؤال أبي الدرداء عبد الرحمن بن رواحة لما كان يعلم الناس جميعا من أواصر الأخوة. Walit dhufeen warkan lamaanii ak warri walii saayibaa kana bira islaama male gaafu lafti mushrikaa ka warri kun lamaan obboleeyyanummaa waliin qaban, saahibummaa waliin qaban nami hedduun garteetiin hin beekaa jedhan. لأن أبي الدرداء وعبد الرحمن بن عبد الله بن رواحة كانا متآخنين في الجاهلية، war yeroo jaahilaa, yeroo wallaalaa walii saahibaati jedhani. Falammaa jaa'a al-islaam, gaafum Rabbiin islaamummaa gaffide, nabiyyiin Rabbi diinan gad dhufe, اعتنقه ابن رواحة، أبان رواحة عبد الرحمن بن رواحة إن إسلامه، وأعرض عنه أبو الدرداء، أبان درداء قرتيت إسلام ما دي غرغره. لكن ذلك لم يقع ما بين الرجلين من وثيق الأواصر، ammoo walitti hidhamiinsaaf walit dhufeennaaf wal jaalal war lamaanii kaalleen da'waa itti tochuuf guyyuu isuma daanda, kaalleen gartee Rabbiin qajeellum isaan qoonneen fudhatu malee walit dhufeen war lamaanii addaan hin kunneedhan, kaan islaamee kaan garteetiin diduun isaa. Laakiin أبا عبد الرحمن الرواحة ويدعوه إلى الإسلام، قال إسلام ما إسلام، ويرغبه فيه، إس قرتيتين كجيلتسي أبو دين الربي اللين قام مشركم ما خيجر أكم خك نجس أكم خك خان قرت دين ربي تنجب، والله كجيلمت دين ربي خان كجرت دين ربي سين وإلو في أكسي يامنا إسلام إرجراجلا ويا إيغسي دوبا الرنجب باتوينم يا مايدن. ووصل أبو الدرداء إلى مترجه، abbaan Dardaa'i da'waa obboleessi isaa yaamaa diduuti duka isaa gargale taa'edhan. وتربع على كرسيه العالي، كرسي وكان برجما كان الليرا خسوقي خيتاون فدته دكا isaa خيتايدن. وجعل يبيع ويشتري، وان كان غرغرا وان كان بتا. Waya'muru ghilmaanahu wayanhaahum, ijoollees waliin duuka gurgurtu, waan akkana tolchaa ajaja, waan akkana lakkisa, gartee seera wama qub hin qabu. Wahuwa laa ya'lamu shay'an mimmaa yajrii fi manzilihi, waan man isaa is duuba dalaguu jira wama qub hin qabu. Guyya tokkisa gabaya kee taa'u, ka inni duka isaa keessa oolu, obboleessi isaa Abdarrahmaan ibni Abdullah ibni Rawaahaa kunin karaa Rabbii yaamee of jibbaatee innaan garman isaa dhaqe jedhan. ففي ذلك الوقت كان عبد الله بن رواحة يمضي إلى بيت صاحبه أبي الدرداء. Guyyaa inni barcuma ol fudhatee gabayaa kee taa'ee gabayaan isa toowwitu gar tokkiin qajeelle, garman isaa qajeelee jedhan. وقد عزم على أمر, waan tahuu deemullee arwanni irra na deebisan jirtu jedhe murate dabreedhan. فلما بلغ البيت, yoo inni garman isaa gad dhufe, رأى بابه مفتوحا, mani isaatiyyuu cufaallee hin qabu, qulfiillee hin qabu, garteetiin bana qabaa jedhan. وأبصر أم الدرداء في فنائه, haati manaa, haati Dardaa'i, haati intalisaa guddoon, haati warraa cicha teetti jedhan, balbal durteetti. فقال: السلام عليك يا أمة الله, nagayi Rabbi sirratti haa jiraatuti yaa garbitti Rabbi jedhe naga fuudheedhan. فقالت: وعليك السلام يا أخا أبي الدرداء, yaa obboleessa abba Dardaa'i, obboleessa abba warqiyya, sille nagayi Rabbi sirratti haa jiraatuti. Afaan isaan beekanii tanumaan salaamtiillee wal fuudhanii, laakiin mushrika jedhan, Abdallaahi kan malee jechuudha. قالت: قال: أين أبو الدرداء؟ Mee waa'ee likiyyin abbaan Dardaa'i garisaa deemaa inni meetii jedhe gaafateedhan. فقالت, waan jette: ذهب إلى مترجه, inni gar daldal garteetiin duka ufii deeme. ولا يلبث أن يعود, in turu garteetiin yoosu deebiya, yoo eegulle feete eegii jetteen jedha. Waan inni deemuuf hin beektu, inni murate dhufeedhan nami kun. فقال: أتأذنين, naa eeyyamtaa jedheen, naa eeyyamta man kan ol seena? قالت: على الرحب والسعة, kabajaa fulfinnaa sii eeyyama, seeni taa'e, maan man obboleeskeetiitii miti jetteen. وأفسحت له الطريق, karaallee garteetiin dura ballifte, dura gorteedhan. ومضت إلى حجرتها, ufii garteetiin gara gartee hujii ufii achi dabarteedhan. Isaa garteetiin man dhiifte, man gwaaddeenya ufii dhufe, man waa'eel isaati, inni muslima laakiin murate dhufeedhanar. وانشغلت عنه بإصلاح شأن بيتها, isiin ammoon qabamtee in shaagalamtee haal silaman keessa wamaan mulata wayin midhaasanii shaagalamte, achi dabarteedhan, man dhiiftefi. ورعاية أطفالها, tik ijoollee isii maamul ijoollee isii dabarteedhan. عند ذلك, yeroo kana, دخل عبد الله بن رواحة, عبد الله بن رواحة كن إن سينيدان، إلى الحجرة التي وضع فيها أبو الدرداء صنما, من إني ربي إساخان كيوته akkaan garteetiin muude wadibe waya ulfaattuu gartee gatii guddoo taakireefu sunillee garteetiin irkaa'e, inni bira deeme manum gaada waa'eel isaatiin beeka, gaada kana qajeeleedhan. Abdallah ibni Rawaahaa kunini man kana qajeeleedhan. Hayyee, jaartiin ees jirti? Uunnu achi garteetiin garmana waan dhibamu midhaasanii fi gartee gardhibii wa midhaaffatu. Abbaan manaa ees jir? Dukka barcuma guddaa gubbaa koreenni gabaa isaa oofu jiru, wama qub hin qabu jedhan. Hayyee, عبد الله بن رواحة وأخرج قدوما أحضره معه, gabbaase qottoo garteetiin duraan deemuuniin qottoo wayii garteetiin qabatee dhufe gad dhiyeeffateedhan. ومال على الصنم وجعل يقطع به وهو يقول, sanam isaa waan inni Rabbi achi tolkeewwatu wayataan irra bututtu achi buuse, tok tokkoon garteetiin gargar cicciruu garteetiin deebi'eedhan. Rabbi isaa kan inni ol keewwate nagaan na oolchi, nagaan na bulchedhe, inni bira deem ciccire bira deemeedhan. Sahaabaan kun maaf akkan tolchi? Mani kun mana abba qabu, ammoo inni maaf akkan tolchi? Itti gorsa dhaqe, of jibbaadhe, Rabbi garteetiin waan namni hin gabbar duuda kan gabbara saayib kiyya jedhe garteetiin maan abdate tan tolcheedhan. Laakiin ألا كل ما يدعى مع الله باطل, dhagayi, wanni Rabbi achi kadhatan cufti dhara yeroo cicciru jedhan mukuhaan. ألا كل ما يدعى مع الله باطل, wanni Rabbi achi kadhatan cuftinu waan hin jiru, waan dharaati jedhe garteetiin addaan cicciree jedhan. Haati warraa taman itti dhiifatan waan kan tokkollee qub hin qabdu, waan gaada isii keessatti hojjan kan qaata gargar bittinneessee Rabbi Abba Dardaa'i yeroo sunitti inni Rabbi ol keewwatu boolkaa jedhan. دخلت أم الدرداء إلى الحجرة التي فيها الصنم, gaaf isiin hujii gaddeebitee gar kushiinati gaddeebitee man taabooti warra Rabbi achi garteetiin isaan gabbaran kaan ol seente. فصعقت حين رأت, yoom argiteyyuu irrifatteedhan, akkaan garteetiin baraarudde gaggabdeedhan, لأن Rabbiin isaanii hin jiru, qaat garteetiin hin daakinii isaan garteetiin duub irrifatteedhan. وهي تقول, in jetteedhan duub. Adoon jedhini ووجدت أسلاءه قات جترمو قرتيت نرجته وجعلت تلطم خدها وهي تقول أكم بقو في خنو فدانا والرجاهلا خيون أمدو اللي بقو فدان خاوة يا أفتر تنا قرتيت جاهلات بقو فدانا وفقوق قرتيت بوا وانجتو إذن أهلكتني يا ابن رواحة، أهلكتني يا ابن رواحة، أين بلست يا عبد الله ابن رواحة، بدي قد أن نجيت أبا ورخي يا ربي سا درا قرتيت فتني درا قرتيت ربي سا جيساني نجا بيا وجين ودا كغاف غلمان نانجت يارتي لين وفدانتي من كيد ديمتيلن لم يمضي أكنوا بقوت لم يمضي غير قليل أبو ينتر إسي جارتي بوتو في أبا ورالن كقالوا تكتا إيدن لم يمضي غير قليل حتى عاد أبو الدرداء إلى منزله. أبو ينتر أبان درداء اللين قليلا قرما نساجرني فرأى امرأة جالسة عند باب الحجرة. يونا كان قسين جارتي نساء فلدور انتين من ربي إساء خقادا خيني كيوة الباب دور تيتيلن جارتين دندوري فلتن انتيت فلتن قرتيت نرقي جرن وهي تبكي كأما اللي قرتيت بوت وعلامات الخوف منه بادية على وجهها. فولي قرتيت صدا دينا ديتشا قرتيت الرفلنا اللي فولي سير رمولة تيلن فقال ما شأنك ماني قرتي حاليك كدور يار من تيت أكن بوت ما أنتر كسي كبا فار ربي غيرنا بلبلسا دور تيت بوتا أبان درداي قافة. قالت وانجت أخوك عبد الرحمن بن رواحة جاء في غيبتك أبوسي من انجر خاتم فقو جرتو وبريسيك كي عبد الله بن رواحة صاحب غيتي من كين رفي يرسوني أتسنجرتو وصنع بمسنمك ما ترى وان إن ربك كي تقوت على الباب خنبني ربك كي وان بوليسيك كي خوائل خيتي آتين جالدت وان إن ربك كي تجلاليت أم جاهل ما قرتني والله لنمي أقربا تفكا تخنم ربي سيا غرين الرلين ديفنه دوب قرتيت انتنايدن فنظر إلى الصنم من ربي إنك إيمان تايدتي ون اللين الباب بني ربي قرسي سالالي فوجد حطاما إسا قرآن تاي الدابت النيسان أرجيجدا غضبا وهم أن يتأثر له نتر بساتو ربي خي نكن توجه فلان انجر برديمني يوان إني ربي خي كان توجه لين الرستو شو بعد قرتيت انجلي منابا يدن إنن أبان درداي لكنه ما لبث قليلا أما دوبا أبو ينتر فأكان آري قبت أدو أبو يتر وعي لسان لين أرغني حتى هدأت ثائرته أقرتيت نسر رديمت دلنسوني وسكت عنه غضبه دلنسوني سرين كبنوفته ففكر بما حدث سيقويون مجان كلين نقرصة أرد الدمنار ربي خيداخي أمو قرتيتين قويا يدو قرتيتين نقرص ربين توكمالي خندون قرتيتين أبدا كان لكم سنتوك لقويون ياما إسي رب مانكي خون وقت جبسان قرتيتين ملاخا خنر جرو جرا جتشوتين تلا ياديا مسينيرا لكن إيغا سيدوب ثم قال وانجد لو كان في هذا السنم خير أبو أنه خير ينقبو خوانا أبو لكسي تلت ما خير ما ينقبو ربي غني داك خنا أدو خير كيسس جرات لدفع العذا عن نفسه سلامان ركويس كنم تتان قرايونا دوفتا إدو فرة ديبسا نم أغرتيتين داناني تمنى كانت تشبسا نم فرة لو مددب بدا ما نابها جتشو تين تلا نساء أم سينتين ربي ونم قجيلشا كان ربنا وقجيلشو ينو لن قنم ديرا قبري قال ربي ترانو ديبس ثم انطلق من توه إلى عبد الله بن رواحة قرتو كين قجيل لقرمان عبد الله بن رواحة صاحب إساء كمان إساء كنتو جتوان إني ربي يتي قبر دورا ديجي قرمان إساء قجيل ومضى معا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وانتو كتن دبا نخون نواس قرر قم ربي ده إسال فلته وما اللولين قرر قم ربي ده ميدا وأعلن دخوله في دين الله دين ربي إرت أن إسلام ده كون قول فلته فكان آخر أهل حية إسلامها ورا قدا سنجرا كأغار إياسا نمي الدون در إسلام ورغرتين إيجي عن الرته وفي إيجي الرتي شهادة والفرتين كما ربي بردو فكلين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله الإسلام جدا آمن أبو الدرداء منذ اللحظة الأولى يروج القبات فقرتيت دوب إيجي عن اللين من إيدان بالله ورسوله إيمانا خالته كل ذرة في كنانه أمانا قرتيت ربي سات تمني إرقام ربي تمن إيمان قرتيت لاقام ديك ساخي ستي خاك كان فكيسيتين تهيني. Ka dhiigi isaa seen garteetiin amane jedhan. Warri yoo amanullee yoo rakkoon tokko dhuftu gargalu. Ka yoo aqiidan xiqqoon tokko dhuftu gatii wayii beesse wayii gargalchit Rabbi nun tolchin. War garaach bulu yaa Rabbi nun tolchin. War diina ofii akka sahaabaa sun iimaanii garteetiin dhiigi isaanii kee laaqame faayyaa Rabbi nu haa tolchu. Wanadima nadaman kabiiran alaa maa faatahu min khayr. Waan duraan is dabr gaabbu amma itti seeneedhan. Aga waayilii isaa diina barate, hadiis hedduu haffaze, Qur'aan ergama Rabbii irra barate, adoo gaaf innilleen islaam sun waliin islaame arri innilleen hagam qaari'e, hagam garteetiin sila nam kitaab Rabbii beeku, arri tokko jedhanii qabsiisan, gana akkan salaat, akkan weeysifadhi jedhaniin, abboo adoo san waliin seene jechuu gaabbeedhan gada is dabarte taan agis dabree, wa adraka idraakan amiiqan maa sabaqahu ilayh, ammoo faan dhahe faan dhahiitii waan is dabreellee akkaan ariifatee jedhan. Ashaabahu min fiihi lidiinillaah min fiqhi lidiinillaah barachuu diina Rabbiitiin ariifatee, wa hafida likitaabillaahi kitaab Rabbiin haffadee, wa cibaadatan taqwaa addakharahumaa lianfusihim cinda Allaah waan Rabbiin ag soda Rabbii isaa qoode Rabbi biratti hambifatee faan dhaheedhan. Eegi ibaadaa irra citanillee abdi Rabbiin kutan, laa taqnaxuu min rahmatillaah rahmat Rabbii irraa uf hin kutina. Ibaada Rabbii yoo qareedhanillee gaabbanii tawba deebi'anii akka sahaabaa garteetiin akkana faan dhahanii jedhan. Ayya duub islaami maal dalag? Fa'azama an yastadrika maa fatahu biljuhdi aljaahid in murateedhan qabsoo garteetiin qabsaa'u diina Rabbi kana arri irra jalqabee jedhan. Kana ta'ee jedhan, wa an yuwaasila kalaala leyli bikalaali nahaari akka garteetiin maxxanfatu rakkoo isaa ta halkanii guyyaa guyyaa garteetiin gara halkanii maxxanfatu godhate. Fansarafa ila alcibaadi insarafa mutabattila kutanna garteetiin citiitii gar diina Rabbi garteetiin citeedhan, wa aqbala ala alcilmi iqbaalan dhama'an wa akabba dheebuu gartee ilmii qabu ha gartee takka hadiis hin dhagahin, ka takka Qur'aan hin dhagahini yawwamaa yuqib hin qabeedhe sahaabatti hidhachuu nabiyyi Rabbiitti hidhachuu jalqabeedhan. Ilmiin tun gartee nuura, nuuri kun garteetiin waan guddaa dheebuun garteetiin namni irra qab namni kitaab Rabbii hin beekne gartee irra qab itti dhiyaateedhan. Walammaa ra'aa attijaarata ta'uddu alayhi ladhata alcibaada badaa dukkatii taana mufurra cufu malee mi'a ibaadaa tanirra naquttii arge. Watuwaffiyat alayhi majaalis alcilmi fula sila ilmi itti dhagahanillee dukkaan tun deebitee eegi hambane duri wallaalaaf keessa diina Rabbi irra na fageessitii hubateedhan. Tarakahaa ghayra mutaraddidi walaa aasifin irrallee hin cinne akki duriillee ittiin hidhanne giddugaleestocha ibaada Rabbii jabaatee yeroo tokko tokko banaa seenaa jedhan Abbaan Dardaa'i. Waqad sa'ala fi dhalika saa'ilun nam tokko dhufees wa gaafateedhan Abba Dardaa'i kan duri dukaan isaa halkanii guyya bana, ammoo warri yoo suuqii banu barraaqa nam cuf dura banu ka ammallee yoo beenni gale halkan citellee keettaa'u adoo beenni cufen jibbaatu woo meeqa keettaa'ullee kheyriin keessa hin jirtu jedhan. Ee warra akkasiillee hin ta'ina, gidduma banaa gidduma cufa ayyee. Waqad sa'ala fi dhalika saa'il hin gaafate duub garteetiin gaafataa wahii laqad kunta taajiran qabla ahdii birasuulillah sallallahu alaihi wasallam abbootiin duraan taajir turte gaaf mushrikaa daldala jabaattaam ibaada Rabbi faan deemta jedheeni gaafatee jedhan. Fataraka attujjaara fataraktu eegasii duuba falammaa aslamtu jedheen aradtu an ajmaca bayna attijaarati walcibaada an ammoo eegi islaamellee daldalallee Rabbiin hin hojjatin an jenne inum garteetiin hojjattaa ammallee garteetiin ibaada Rabbii illettiin jabaattaa falam yastaqim lii maa aradtu fataraktu attijaarata wa aqbaltu ala alcibaada ammoo garteetiin guddinaan cibaada kii garteetiin gar isii deeffadhe taanillee garteetiin yeroo gari kee baasaa jedhe. Walladii nafsi Abi Dardaa Rabbiin Abbaan Dardaa'i nafseen isaa harki jirtuun kakadhe maa uhibbu an yakuuna lii alyawma haanuuta alaa baabi masjidin wallaahi albaab sila masaajidaa dura dukkaantii fagoo miti albaab masaajidaa dura donaa taate fedhaa falaa tafuutunii salaatan maca aljamaaca ka salaaddiin Rabbiillen achumaan cufadhe achumaan salaate naan dabar barbaada. ثم أبيع واشتري إن بتلين غرغرلي فأبرح كل يوم 300 دينار وأن قدوني تغرتيتني ومغرتيتني 300 دينار غنا غرغرة نغيتي. ثم نظر إلى سائله وقال أما وانجل إني أقول إن الله عز وجل ربي قديا وانجل عز وجل حرم بيع إن الله لا أقول إن الله عز وجل حرم البيع ربي قديا بتا غرغرتا حرام غودي انجلو ربي نجدا نيادا أركنا ما غرتيتي إن كدتين غرتيتي يجن غرغرة خيري. Akkasum garteetiin duuba ibaadallee jabaachuu Rabbiin nuun jedhe tana jabaadha. Walaakinni ahabbu an akuuna min alladhiina laa tulhiihim tijaaratan walaa beey'un an dhikrillah. Akka Rabbiin baane war dhiirowwani jira ka daldalaaf garteetiin waan adda addaatiif ibaada Rabbii irra isaan hin shaagal, jihaad irra isaan hin shaagalle jira jedhe, war sun akka Rabbiin na tolchu barbaada. Aganumatti islaamee imanii galaa fedhan sahaaba nabiyyiiti Abba Dardaa'i. Eegasii duuba lam yatruk Abu Dardaa'i attijaara, daldala Rabbiin haraam hin goone, daldale buluun islaamaa kheyri, daldal isaallee itti fufee, wa innamaa taraka addunyaa, ammoo addunyaa gulcitiitii ufurra dhaabee jedhan, wa a'rada an ziinatihaa wa zukhrifaatihaa, faayisiitiif garteetiin ammallee waan gartee cululuqa garteetiin irra deebi'edhan, waktaffaa minhaa biluqmati khashyatin tuqiimu sulba, soorati inni nyaatullee womcichaan didan ka gartee humnaan jabeeffat malee dheefee waan akkanaa barbaada jedhee lubbuu isaa ammaa muluu jedhan. Nami kun wa thawbin rafiiq, wayaan isaallee waya garteetiin akkaan lalallaaftum tokko jedhan. Qad nazala bihi jamaa'atun fi laylatin shadiidatil qirri, halkan tokko ka akkaan dhaamu akkaan dhaamochaa sahaaban nabiyyii nami hedduun namum kanan laalleette man isaa bulteedhan. Abba Dardaa'i kan qaasiyatal bardi, ka ammallee akkaan nam goggosu dhaamochi, fa arsala ilayhim ta'aaman saakhinan, sagalee dansa dhaabee oowwitu keessummaa isaatii kenneedhan. Walam yab'ath ilayhim billuhuf, ammoo waya warri rafuun tokkollee ittiin kennine, wam qaru furra qabdaniin rafa jedhedhan keessummaa isaatiin. Falammaa halummuu binnowm, warri kaan garteetiin hirriiba duude, innilleen garman isaatii gargaada rafee ennaani, jacaluu yatashaawaruuna fi amri luhuf, isii sagalee dansa nuu kenne, man isaallee bulle, nu keessummeesse, ammoo gartee dhaamochi laftanaa Dimashq jedhani, lafti akkaan garteetiin jajjabduu waan rafnuun dhabne jedhee warri keessummaa wal gaafateedha. Faqaala waaxidan minhum, tokko waan jedhe: "Ana adhabu ilayhi wa ukallimuh." Eegna gar isaatu dabre gargaadaa dabre si waa'ee rafnuumma nuun kennin jedhe gaafadhaa jedheedhan Abba Dardaa'i kan. Faqaala lahu al-aakhir, tokko ammoo waa'ili waan jedhe: "Da lakkiin gaafatin iyyuu, nu keessummaa sagalee nyaanne ufurra rafnaa" jedhe. Laakiin fa'abaa wa mada, in dide, in deemeedhan. Hattaa waqafa calaa baabi hujratihi, akkanum gad dhufe man isaa balbaaf gaada dure jeedhan war keessummaa kaam wayaan qabne kan. Fara'aahu qad istadja'a, yoo inni ilaalee qaatiin ursin inni qaat cinaachatti hin ciisin abbaan Dardaa'i. Wa imra'atahu jaalisatan qariiban minhu, intaltii haadha warri isaalleen dhaattum isaatiin garteetiin teette garteetiin ciifteedhan. Laysa calayhaa wa calayhi illaa thawbun khafiif, warri lachuuyyuu akkum war suniiti waya khafiifa, waya garteetiin sasalphoo laaftuu dhaamocha nam irraan dhomar malee womaayyuu furraan qabu jedhan. Abbaan Dardaa man isaa keessa duka isaa yagartan, laa baqiya min harrihi walaa yasuuna min bardi, dhaamochaaf garteetiin qor tokkollee sirran deebisuu jedhan. Qaala arrajulu li Abi Dardaa, namichi keessummaa ka dhaamochi ijjeesit kaan balbalisataan ture jerrii bakaase: "Maa araaka bitta illaa kamaa nabittu nah, sabbootilleen akkum nu rafna raftamaanii, jireenni keetilleen jireen keennirri hin goomu, kuno dukkaalleen qabdaa" jedheen gaafateedhan. Abba Dardaa'i kan maan jedhuuf: "Eyna mataacukum? Mee meeshaan keessan dhaamochaan banne, waan bultaniin hin qabdani?" Faqaala, waan jedhe: "Lanaa daarun hunaak nursilu ilayhaa tibaa'an." Abbo, nu gandiribii gara naa qabna, meeshaa keenya garganti sunii oofne jedheen. Walow waan jedheen: "ولو كنا استقبلنا في هذه الدار شيئا منه لبعثنا به إليكم." Adoo meeshaa garteetiin baay'ee gara naa qabanne irra sanii kennina, meeshaa keenya gandiribii godaansifannee jedhe. إن في طريقنا الذي سلكناه في تلك الدار عقبة كؤودا، gandi garteetiin nuti yaa'u jiru kun tarbeen isaa akkaan guddoe. المخفف فيها خير من المثقل، nam fa'a ufi guddisirra tokko tokkoon jalaatti dabarfate garteetiin ir kheyrii. Dubbiin tun isanii agaltu, ganti nuti yaanu gandu guddaa, waan keen tokko tokkoon achi darbachuu jirra, meeshaan man keessa hin jiru. Dalaga daladnu diqqeessinullee akharaa dabarfachuu jirra, qaata addunyaa irra cinnee jechuu isaa ta'edhan. Eger yoo cufumarra tokkin fuunennemi asitti ulle fayicha gaaf godaannaa nam dhiba. Tanaafi aklaanum jala dadarbatanii isiin namatti hin ulfaanne tokko tokkoon godaansisuu jirra. Isanii gala jechuun gamaa karaa oofu jiru malee waan ulfaattu am sila jal seenanii atammin rafna, dhaamochan nu ejjeesetten warkaan qabnu. Abbaan Dardaa'i duka cufeedhan, radiyallahu anhu, Rabbi sirraa jaalatu. ثم قال للرجل: أفهمت؟ سي قلتي لنا مش قافتين. قال: نعم فهمت. يقسي لقم أنا اللي أنا قلت جري يقسي اللي نبتي وان قرتيت في الندي مفيدا. وفي خلافة فاروق رضوان الله عليه. Gada nabiyyi Rabbi waliin jiraatanii nabiyyiin Rabbi du'e, Abuu Bakru Siddiiq waliin jiratanii Abuu Bakru Siddiiq du'e radiyallahu anhu, gada Umar ibn Khaxaabi, Umar ibn Khaxaabi itti gad dhufe jedhan, nam kana gad dhufe jedhan Abba Dardaa'i. An yabliya lahu amalan fi Shaam, abbo Shaamii garte si muuda, amiir Islaama si godha. فأسر فقال أبو الدرداء أبان درداء دوب يرو غرا غرتيتين أبو أن دندو أمير أمتهم كلين أمي أمان ربي غرتيتين نمك نما دندو إلتي ديدن. ثم إذا رضيت مني يو أمو أتنا الرجالة أمير أجيز سان ديدن أتنا الرجالة إنت ما إن شاء الله إذا شامي مودن إذن نم كلا إسلام دين ربي كان برتك أمو وانتو جن شام ديمي أمير إسلامة دعوة تشيرنين أن أذهب إليهم ليعلمهم كتاب ربهم كتاب ربي ديمي قرتيتهم بربسيسي وسنة نبيهم سنة نبي ربي برسيسي وأسلي بهم أما النبي صلاة دنيني ذهبت إن ديمي. فرضي منه عمر بذلك عمر لأن الرجال تقاف كان إن ديمي. ومضى هو إلى دمشق دمشق قرتشا من ديمي. فلما بلغ وجد الناس قد أولعوا بالترك يونا كان قسيني أمتي بشام شوف قبائهم خيسول مساجد ربي قرتيتين أناجرا. فهنا فإذا ودعا الناس إلى المسجد جماعة إسلام أكو تجر مساجد ربي أنا مير قرت عمر بن الخطاب إرجم ربي ولين قرتيت صحابة ربي يا ميدان. فأجمعوا عليه فوقف فيهم وقال بيتا ولك بوان جدي يا أهل دمشق يا ور دمشق أنتم الإخوان في الدين إسان بوليان تيتا إسلاما تدينا والجيران في الدار قند خنال لقرت ورن ولين الله والأنصار على الأعداء وريو ديني ربي دينا خنتو قال له روليتم سنو بولياني أبو عبادة ربي مساجد ربي نشوفين إلى مساجد أيامنا يا أهل دمشق يا ور دمشق ما الذي يمنعكم من مودتي جال الغرتيتين نسانيخين خنا إسمان تغرتين ردوبت إسان ديبسي لنصيحتي وأنا لا أبتغي منكم شيئا أنتو لساني يادا وأنتو كل سنة برباد كيرانا خفلا من دناخين نساني ننجب دين ربي سنبرسي سغرتيتين فانتي يا جدي يا ميدان. ما لي أرى علماؤكم يذهبون ما كن هنغرتني علماء نسان كيجرت نمي علماءكم غافنم كيسادين مكورتي نم والله جاهلا غرت عبادة لكم بين ولتبا كونوا إسان كيسا ياتميتي وجهلاؤكم لا يتعلمون وان غرتيتني إسان بر رمبرا والله جلاتي سنف تفي. وأراكم قد أقبلتم على ما تكلف لكم به الله عز وجل والربين غرتيتني إسان درك إرت إسان درك ديفتني وتركتم ما أمرتم به وان التمر أم تنغرتيتني ديفتني وان التندرك من دلدني. ما لي أراكم تجمعون ما لا تأكلون ومسلافتون يان خمبرفا ردوا ولك أبدني مان إيه وتنبتون ما لا تسكتون من كيست غرنجيران غنديرا غرغرتين براياتني ديرتي بين التفت جارتني مان عبادة ربي لكفتني إيه وتؤملون ما لا تبلغون وان غرتين التنجين يادن يادي خيسان قدامان. لقد جمعت الأقوام التي قبلكم إسان اندرتي غند خنكين نمغمي جرا فما هو إلا قليل قد أصبح جمعهم بورا warri garteetiin kasaaranii keessa yaa'an diqqoo tokko malee jamaan hedduun kasaarte keessa yaa'at meeqa meeqa akkan jedheen. هذه عاد أمة عادين قر أمة نبي هود يا أهل دمشق قد ملأت الأرض مالا وولدا ilmaan isaanii magaalaa kan guutaa turte horiin isaanii guutaa turte mee warri caadii mee warri nabi saalixi warri tuutti thamuudimeet gaafateedhan faman yashtarii minnii tariika waa warri duri lakkise warri caadii kuuno gada dheera lakkis meeshaa hambaa قرص يجو ميشان باب الدقة بين الربيتا إلى قافتا إلى اليوم بدرهمين درهم لم جلا دوري بتنين بيتدار نمي فدينجيرو أكان قافتا دعوته تشانا نبان درداي رضي الله عنه ربي نسر رجالته. فجعل الناس يبكون حتى سمع نشيجهم أجا قرتيتني أني نساني دهت بوتين جماعة تون قرت ذكر ربي تنرى من خارج المسجد مساجد ربي خيسياتي أكسي قبايا الله خيسول ورا قرتي قابتين. ومنذ ذلك اليوم تفق أبو الدرداء مجالس الناس في دمشق إيجي بويا سنيتي أبان درداء انتاو إذن قبيان لخي ديم دعوة وجا فلو أبرو دعوة وجا فلو جيد دعوة وجا ويطوف بأسواقهم سوقي ساني قبيا إرنان ناجرا ويعلم الجاهل والله لو برسيسا إذن وينبه الغافل نم دقت دين ربي ردين اللي إن دم من ساجرني مغتنما كل فرصة فلوم كارر قتي خموتو عبادة ربي قرتيتين قرسين ربوجي أتاجرني نمي كنا كانت هيجرني يجو. ولكن دوبا نمتو كرجيدان قافتو فهو دا يمر بجماعة قد يجمر على رجل نمتو كرتيتين اتيجنر وجعلوا يضربونه نمتو كرتيتين نم اللي دانا نرg مجدكتو ويشتمونه هم اللي قرتيتين الرب سنر. فأقبل عليهم وقال ما الخبر؟ Gar warkaanii gargalee mucaa hamma akkan dhaantan nam hamma akkan dhidhiittan gaafate jedhan. Haala rajulun waqa'a fi dambin kabiir, nam cubbuu guddaa hojjate, nam cubbuu guddaa hojjate akkana dhaananeette jama'aa wallaala dhaante jedhan. Qaala ara'aytum loo waqa'a fi bi'rin, mee waa isan gaafadha naa odeessa, adoo namni kun sila qaariyee eel wayii keebbu'e, afalam takuunuu tastakhrijuunahu minhu, eel kan keessa cubbuu qabettanii dhiiftammoo eel keessa hin fuutanii? Qaala qaaluu balaa, lakki hin fuuna, nama eel keebbu'e, nam qaariyee gartee bale keebbu'e hin fuuna jedhaniin. Laa tasubbuuhu walaa tadribuuhu, akkuma eel keessa fuutanii baleelle keessa harkiftanii fuutan, cubbuun ni dalagelle irra dhaantanii sheeyxanaa hin gargaarinaa, hin abaarinaa, hin dhaaninaa. Wa innamaa ciduuhu wabassiruuhu, galchaa fi garteetiin gorsaa jedhe. Waxmadullaaha alladhii cafaakum min alwuquuci fi diinih, rabbii garteetini alladhii cafaakum min alwuquuci fi dambi, rabbii garteetiin cubbuu tan irra garteetiin is irra deebisu, kayo isan garteetiin gorsitan irra deebis faarsaa, cubbuu irra walin gargaaran, irra walin dhaanani, irra garteetiin wal gorsanii jedhe, garteetiin gorsee jedhanii akkanaan garteetiin khayri hojjatee jedhan. Yaa bunayya jedhe, garteetiin yaame jedhan, eegasii ليكن المسجد بيتك، منك كغرتيت مساجد تاوتي، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، أن ارقم ربي غرتيت كان جد المساجد بيت لكل تقي، نم ربي صداتو غرتيت مني مساجدي سامنا، وقت كموت دان كيسا غرتيت اندبن، نم ربي صدان مساجد ربي هيسا غرتيت نرغني، سومل توباتي. وقد ضمن الله عز وجل لمن كانت المساجد بيوتهم الروح، والله ربي متنسجرا نم غرتيت مني إسا مساجد داي، نفس إسا ربي نسا لافسو إسا قجيل ربي وادا غالي جرا. أبو ما مساجد ربي داندا، عبادة ربي جباد ربي توفي تسمت أنسا، والرحمة يدي الرحمة ربي تسنتكبا على الصراط إلى رضوان الله عز وجل، غر خرا غرتيت ربي نسا الرجالة غرتيت يا جدي غرتيت نكنا غرسي جدد. وهؤلاء جماعة من الشاب جلسوا على الطريق، توتدو غرتي درغغيسي خرا غبچي سيدن، يتحدثون وينظرون الى المارين، نم خرم مرجل غرتيتي لالني غرتيتي وان برا ولا ساني ترفيدن. فيقبل عليهم ويقول، اتقدو في وانجرو، يا بني صومعة الرجل المسلم بيته، قوم مسلمة مني من غرتيتي نساء من إني تقالوا، يكف فيه نفسه وبصره، إليسات غرتيتي نركسات ككبتا. وإياكم والجلوس في الأسواق، gabayum calla keessin yayaayina, qocum calla keessin taa'ina, harum calla keessin ciisina, haajata isan fitattan gargara gargarteetin cibaada rabbiitti akkan garteetin gorsaa jedhani. في أثناء إقامة أبي الدرداء بدمشق بعث إليه واليا معاوية بن أبي سفيان، إيجي عمر بن خطاب دبره، أما اللي علي بن أبي عثمان بن عفان علي بن أبي طالب اللي دبرني، قد معاوية كان عمرين سديرتو يدان، قد معاوية بن أبي سفيان لم يكن أمير إسلاما بد بعد خلفاء الراشدين ورك نفرانهم بود، إنن أبا معاوية بن أبي سفيان كن نمخنا مجايسا زيد كغرتيت جدني انتل أبا درداء خدتيدن، انتل درداء إذن تامي ساياما تان خدتي في غرتيت فوسيسو يالي جدن. فأبى أن يزوجها له، انتلتية فوتو مجانك كين فوتو يدرو ويدن نمن انتل لو وتونينو معاوية بن أبي سفيان أمير إسلاما قد إلمسا زيد دني انت لسا درداء خرنان دوته، ما دوت خمر نبو ونن دوته في وأعطاها، فأبى أن يزوجها له وأنجد. فصار ذلك في الناس بين اللي وان كان دقائق وانا باندر دايتاي دقائتني نم قد أمير إسلاما إلمسا انت لسا خدته انت لسا دوته وان أكمل قلتي ناسانينا. وجعلوا يقولون خطب يزيد بن معاوية بنت أبي سفيان فرد أبوها، انت لسا قرتيتن إني خلنان ديبي سيدن، وزوجها لرجل من عامة المسلمين، نم تبقى مسكينة إسلام مساجد خير لاله، انت لسا قرتيتن فوسي سي أبو نم أميرة قد خنديسي أكمين قرتي انت المسكينة فوسي سيدني آسان. فسأل سائل عن سبب ذلك، سبوة كم قوت دني أتما كم قوت أتامير ما دوت انت لتت الميزان كمين مسكين كان كوما كم انت لتت خني ديفي دي قافتين جواب إني دي بس لقا. فقال إنما تحريت فيها صنعة صلاحة امرأة الدرداء، أنك قرتيتني دلقو تولين انتلتيا جيرين انتلتيا في دلقا، وكيف أكمل انتلتيا تول دلق ديو أمير روتراني. ما ظنكم بالدرداء إذا قام بين يديها العبيد يخدمها، انتلتي درداء انتليران يو خادم توچيفي سغلي يسين دابن ويا يسين ميچن. Namichi ilma miir garteetiin islaamati yoo intal gartee nam isii kaati nam waa isii dhiqacha kaati yoo nam sagalee isii dhaab achi taa'ee gartee isiin kawan dhaabne taate wawajada fi nafsahaa fi qusuur fooqii garteetiin man gugurdaa warra amiira jedhanii gartee fooqii akkasii garteetiin garchanii yakhtafu li'aalaa'ihaa albasaru ilti isii garteetiin gaafaanii duudde ibaada rabbii irra gargaltii eyna yusbaxu diinahaa yawma idin guyya sun ilisiyeenti diina tabanaa ibaada dhiifti yoo ammoo hiyyeessi wayii fuudhe qoraan dhaqat yoo waya gartee miicat yoo ibaada rabbii jabaattin cimti gaaf istaree argatti diina rabbii irra deebitiif kana kennu didee abbaan dardaayitan jedheedhan eger istaree argatti hin qoofti eger nami bani aadamamuun gaandidduu fi daawwata eger gaandidduu fi daawwatte gaaf haani akka halee garaacha kaan gartee rakkoo teentaan hin beektu deete ibaada rabbii irra gargalte boonti boonichi fiddi boonichi tan didaaf iyyuma qabee jedheedhan abbaan dardaa radiyallahu anhu rabbiinis irraa jaalatu akkana jedhan isanii gala iccitiin akkana jedhan abbaan dardaa yoo sila nu taate abbo nam guddaa dhufe hatta yahudaa yoo taate irraa namnu gariin maan jedh intalti dubraa qardiina qabdi kam war kana dheeti jedha gariin safuma walaa salaate agami agam ammaan tan dir islaama kan keessatti intal islaama taanin soometu taanin salaatetu ta gartee ibaada qabdeedha namumtan dhiirsi kuffaar kuno garanum deema kaan garan deema arguu jir gar nam saddeetiin lakkaan magaala kan akkamiin ciifti intalti islaamaa nama arma waan guddoo kaan qabu nam eegasi garteeti wa dhugee afaan dhaan najjaas ole jebichaa kana mee akkisiin achi keessa ciiftuun mayma yoo intal islaama ta dhuguma taate wallahi sahaaba nabiyyi rabbi akkana jedhan tanaan iteen ani itin kennu ibaada nami kun hin dalanneef hin dhowwanne jedhan egel maammulmanaa hujii cuf dhiifte arkaanuu wa wallaalte waan cuf khaatim tochanii fi hojjatte gaaf kaanii boonte akkanumteette ibaada rabbi dhiifti akkisiin hiyyees waliin carraatte ibaada rabbii jabaattuuf dhowwee waan dhibiin jibbaa abba garteetiin Abi Sufyaan garteetiin dhowarreedha mucaa Abi Sufyaan Mucaawiyaa antanaaf hin dhowarreedha rahimahullahu anhu. Eegasii duuba gaaf tokko jedhan dubbii tan dhaga'enna duraan Umar ibn Khaxaabi haal nam kana dhaga'ennaan zayyareedhan adoon du'in Umar ibn Khaxaabi kaak sahaaban sodaachisan beektanin zayyareedhan. وأخذ الرجلان يتوافدان أحاديث أيه إيغسي فجلس عمر وساد أبي الدرداء من إساق السينة قرتيت براتي فرتيرا فإذا هو بردقة يونا كان جري كورا فردات لفتدو كانن كان تركته براتين إساتي يو كورا فرداي لنا بدر داي وجس فراته فإذا هو حصى يوني تلي إسا فراش إسا قبطا كان جري چرچان قرتيتين كبوتم تمان سان قرتي بوته ما صلى الله عليه وسلم إسا فإذا هو كساء الرفيق ويا نسال له نلال ويم قرتيتي نقص مرة نم قرتيتي نمير إسلاما كبي دمشق تيمتي ويم لا لافتو كي وتيرن لا يفعل شيئا في بردة دمشق راموتي بي دمشق لين قرتيتي نسر ركسو قربي تيدن أبان درداي فقال له رحمك الله أبو ربي الرحمة سياتو عمر بن الخطاب ما نساله فيه ألم أوسع عليك أبو أنا أمير إسلاما قد وأما كان سيبلسا خجرو تتسيفو يسا حبوراتي غرتيتي نمت سابت كورا فردا خاني رغرتيتي سيجيرا خماسة غبا جيفتو خاني رغرتي سيجيرا سيتوچو ألم أبعث إليك غرتي سينر غيرين فقال له أبو الدرداء بام درداء وان جرى تذكر يا عمر أتحديث أرقام ربي انقابن عمر بن الخطاب يادة سيسيرا حديثا حدثاه رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث أرقام ربي والراوديس قال وما هو ما نيرين ألم يقل ليكم بلاغ أحدكم من الدنيا كراكب راكب كان قرتيتين جرينيرن مان قرتيتين هاتوتين ارقام ربي جنة دقبان توكو خيساني الدنيا را أكا قرتيتين قد آمرو قرتيتين نم خرا قد آمرو الدنيا خيسات أكم نم قرتيتين كرامرو جرون الدنيا أكم نم خرا قد آمرو أغنو من جنة كانوا قرتيتين قد آمرو جرا عبادان قرتيتين قدوم قرتيتين ندلن تآخراتي فايوم قد أغز قومان قرأ إليه رد ديرن فبكى عمر وبكى أبو الدرداء عمر اللي تنكافتي بوين اللي ولين بوين وما زاد يتجاوبان بالبكاء حتى طلع عليها الصبح أغلب تيت بري تور لا تشوبو قرتين لك ابنه إلى اللقاء إلى عمر بن الخطاب أبو الدرداء اللي فلما مرض مرض الموت قال خان إنكم سده بني آدم إنكم قرتين دوم قرتين إنكم سده دخل عليه أصحابه فقالوا يا صحابة نتسنت ما تشتكي سبوت مانمت إبن تتمان كان دون تتمان لني قافتك قال ذنوبي چوبما نكم سده چوبو قران قبو نفخ نديبيه إبن إبن من نوام كان دو إيماناني كان دون تي چوبو ورد ربان درداي چوبو قرتين ندلقي قالوا وما تشتهي أما فيتناني عفو ربي أرارم ربي هي بربادة كنيني هي خغندو تنفيس أرارم ربي تيرنا. Dubbiin sahaaban dubbattuuf akkaan erga of keessa qabde jedhan. Dhibeen tii cubbuu yoo araaram Rabbi argadhammuun fayyaa, yoo ammoo sila mataan na bowwaafata kiniin liqimsii tannaani inni tan cimata jedhan sahaaban nabiyyi Rabbi. ثم لمن حوله لقنوا لا إله إلا الله محمد رسول الله، فما زال يرددها حتى فارق الحياة. Eegasii warri birtaa'ulleen in qabsiise galchee لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Nam yoo inni du'e لقنوا موتاكم لا إله إلا الله qabsiisaa jedhani. لا إله إلا الله gariini yeroo sun addunyaa dhaamata, ruuhin keessa baat. Gaaf tokko jedhan, zaban nabiyyi Rabbi عليه الصلاة والسلام, sahaaban tokkini gaal yaabbatee xawaaf tochaa jedhan. Adoo garteetiin deemuuf hawaqaa garteetiin achirra hin qaari'e, gaalii ta'an irra ejjattee miilan hin argitu qaacan irra ejjattee du'e jedhan. Ergamaan Rabbi maan jedha? فإنه سيأتي يوم القيامة ملبيا، والله لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك isaa jedhu ka'a. Maan isaa akkan jechuu jirurre gaalii ijjeesee jedhe. Akkanaan ka'a nami waan aakhiree ge'aane. Yoo ati odoo beese dhaamattu ettella, guyyaa qiyaamallee sii dhaamattu ka'a. Yoo ati gartee akkan jettillee uumatettuun kaata jedhan. Akhirii keessan toluu qabaa jedhanii لا إله إلا الله irratti. فما زال يرددها حتى فارق الحياة. Sahaaballee qabsiisuun dhiibne, innilleen tanaan akhiramee. أعد الله عز وجل لأبي الدرداء لأنه كان يدفع عنه الدنيا بالراحلتين. ربي الرحمة ساعته جودي أكنا غرتيتين إيغاسي آخرة غرتيتين دبري. غاف ولالا وان إني تايلالا، gaaf Rabbiin islaams garteetiin waan inni ta ilaala, akkanaan garteetiin akhiramee garteetiin addunyaa irra deeme jedhanii. Rabbi rahmati isaa tolchu, Rabbiin rahmati isaa tolchu. رضوان الله عليهم. Rabbiin irra jaalate sahaaba Rabbi, Rabbi isaan irraa jaalatu. Warra akkasumnulleen eega sahaabaan geennu ammoo akka dandeettii teenna war carraaq Rabbi nu haa tolchu. Warra gartee amleeylii kalee galgala masaajidii kun wadhakkatan namiya 27ttu irra dacha ed kakale 28. Diidi kun cuftinu duwwa aga kun mutuba kanaat agi keen kun aga nam mirbaan dudduubu deebi'uun galuun namu am in calalama gartee nami kunini war misaajidattaf guma misaajidattafte calalamte. Rabbi nu haa tolchu. War calalame keessa bu'ee waan tokko gingilchan kashinii maanta gabbu'aani moo gartee kashinii gubbaa gataaf dasaa gabbu'a. War dansaa ta'ee misaajid Rabbii taf Rabbi nu haa tolchu. War calalanii akka wasakaa keessa xaragam Rabbi nu hin tolchin. War Ramadaanan bood misaajid onse Rabbi nu hin tolchin. War diina ofii jabaat Rabbi nu haa tolchu. War garteetiin diina Rabbi barat Rabbi nu haa tolchu. Ilma ofii war diina barsiis Rabbi nu haa tolchu. Jaahilummaan ofii guddanne ilmeen teen jaahilummaan hin guddatini war diina barsiifat Rabbi nu haa tolchu. War qara'e itti hojjat Rabbi nu haa tolchu. Gadaa ammaattee garteetiin jette tan Rabbi ilmaan teen ibaadan nu haa deebisu. Keessatti iyyuu shabaabam wanni cuftinu tanaa yaati, wanni sii yaatuun kun irreen har fasaada. Fasaad sun warra Rabbi irra deebis Rabbi nu haa tolchu. War kheyriin hojjat Rabbi nu haa tolchu. War hamtuun hojjat Rabbi nu hin tolchin. Man keen keessa war qaana daawwat Rabbi nu hin tolchin. War gartee fula ulamaa'ii viidiyoon hedduun gartee arduu dikri Rabbi dhaga Rabbi nu haa tolchu. War yoo gasseenaan warra lubbuuttiin dubbatu amma waan ta'an hin qabne dhuune akka abbaa warra mas'uul waa dubbat Rabbi nu haa tolchu. Ka jala bitamuuni ka akka abbaa warra jajjaba ilmi ofiitiif haadha ofiitiin garteetiin dubbate qajeelchi Rabbi nu haa tolchu. Garii waan ta'uu hin qabu isii fulachuuf deemee hojjeta, ofii homaa harkaan qabu egermaan tana jeefte dhan ciiqisu. Gariin warra akkasiitiin war mas'uul Rabbiin jedhee war sun Rabbi nu haa tolchu. Fulanni hin jir haadha warri isaa ka gartee man isaa maamultuuf Rabbi nu haa tolchu. Fulanni hin jir ilmi isaa garteetiin ta toltuu Rabbi nu haa tolchu. War diina ofii jabeeffat Rabbi nu haa tolchu. صل اللهم على رسولنا محمد.